Akkam bultaan nageenyi waaqayyoo bakkuma jirtan isiniif haa baay'atu ijoollee Oromoo hundi keessaniyyuu nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu isin jecha ani YouTubeidhaaf addisiidha akkamiin nasiba ture subscribe like na gochuun na jajjabeessa share fi like yaa hafu subscribe qofa akka na gootan kabajaa sin gaafadha sababni isaas subscribe yoo gochuun waan namarraa hir'isu tokko hin qabu subscribe bootee yoo deemteyyuu anaaf moraalidha jechuudha sababni isaas wanti itti kaffalu wanti itti baasu tokko hin jiru isin galee subscribe yoo gochuun jechuudha kanaafiyyuu nuti immoo yeroo hunda ijoollee Oromoo waan xiqqoo waan arrabaa waan kanarratti malee wantoota gaggaarii kana wal barsiisuu fi wal jajjabeessuu irratti baay'ee sadarkaa xiqqaarra jirra jechuudha kanaafiyyuu hundaafiyyuu akka subscribe walii goone hundi keenya wal jajjabeessinu kuni xiqqoodha kuni haaraa YouTube irra dhufte jennee wal tuffachuu wal xiqqeessuurra wal guddisiitu caalaa sinin jedha kanatti aansee immoo aniyyuu keessummaa ta'ee garuu keessummaa bareedu ishimmoo cinaatti qabadhee dhufee jira jechuudha ishimmoo akkanas narraa simattan kabajaa sin gaafadha suura ishii nama maxxansa jechuudha viidiyoo kanarratti wantoota barbaadan koomentii jalatti barreessitanii ishee gaafattanii isheen jalqabayyuu yuutuubariidha masi YouTube jedhaati YouTube ishitire subscribe godhaa fi micayyoo jabduu fi micayyoo cimtuudha anayyuu akkan jabadhee asirra ga'u kana taasisaa jiru isheedha goddanyaa koodha kanaafiyyuu immoo subscribe ishiidhaafis godhaa anaafis godhaa nurree siniif goonaa jechuudha ijoollee Oromoo warri taatanii kanaafiyyuu kanatti aansee mooyyaniin subscribe bichaadhaan nutti baay'ista oduu akkanaan jenne haaraa waan ta'eef wanni naasa'u hundiyyuu na kabajuutti jira kanaafiyyuu masiyee kiyyammoo guddaan galatoomii kabajaan keessummaa taatee na dhiyaachuu keetiifis jedha suura ishee laxxafaa koomentii jalatti wantoota barbaadan jedhaati ishee gaafadhaa isheen immoo wantoota isin gaafatta san deebishee qabattee torbee kana keessa akkasiin isin dhuftu YouTube kee jalatti asii gadhiisaa gilmash isaa immoo muree TikTok irratti gadhiisaa kabajaa sin gaafannaa waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa በጣም ነው የምወዳችሁ ጌታ